Mato Ma'udu Mootummaan federaalaa humnoota weerartuu lafa Tigraay keessaa baasuun lammiilee buqqaattota qeetti deebisuu akka qabu paartileen siyaasaa Tigraay ibsaa waloo baasaniin gaafatan. Waliigalteen nagaa Pretooriyaa booda hojiin ijaarsa lammataa hojjetamaa akka jiru bulchiinsa godina kaaba lixaa Tigraay beeksise. Exhibitionii fi Expoon biyyoolessa magaalaa Maqaleetti akka gaggeeffamu himame. Ashama harka fuunee akka mooltan kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Televiziyoonii Dimtsuu Wayyaanee irraa oduu sagantaa afaan Oromootiin tamsaasa kallattiin kan siniif darbuudha. Oduu kan siniif dhiyeessuu an Kaasuu Amsaaluutiin nu waliin tura. Gara oduu jalqabaattiin ce'u. Mootummaan federaalaa humnoota weerartuu saffisan lafa Tigraay keessaa baasuun lammiileen buqqaattota qeetti deebisuu akka qabu paartileen siyaasaa Tigraay ibsaa waloo baasaniin gaafataniiru. Mootummaan naannoo Amaaraas waldhabdee biraa uumuurraa nageenya qophaa ta'uu akka qabu beeksisaniiru dabalata qabna. Dhimma lixa Tigraay ilaalchisee waldaan Kidan Tagaaruu nageenya Tigraayiif jedhamu ibsa baaseen godini lixa Tigraay waraana jenosaayidii irratti adeemsifamu hordofee hanga ammatti hidhattoota seeraan ala naannoo Amaaraatiin weerarame argama jedheeti jira. Qabiyyee lafa Tigraay weeraraan qabatanii kan argaman hidhattoonni seer maleessa naannoo Amaaraan qabeenya uummata lixa Tigraay dhuunfachuun lafichatti qubatanii akka jiranis ibsa isaatiin beeksiseeti jira. Mootummaan federaalaa waliigaltee nageenya Pretooriyaan boodas yoo ta'e lafa humna weerarame abbicha fakka hin deebinee fi boodatti akka harkifattu gochuun ummatichi ratata malee akka dhumu taasise argama jechuun paartileen siyaasaa Wuddibna Xinnet Tigraay Baayitoonaa fi Arranaan ibsa waloo baasaniin ifoomsaniiru. Dhiyeenyatti nuti qaama beegamii malee nuti Tagaaruu miti kan jedhan humnaan dirqisiifamanii hiriiratti kan bahan yoo hin taane kan hafan weerartootaa fi qubsiifamoota malee Tagaaruu akka isaan hin taane beeksisaniiru. Uummanni Tigraay ajandaa isaa guddaan dhimma birmadummaa lixa Tigraay yoo ta'u waliigalteen nagaa Pretooriyaan booda uummanni fi mootummaan Tigraay karaa nagaan lafa isaa akka deebi'u irra deddeebiin gaafataniiru. Ta'us garuu gama naannoo Amaaraatiin nageenya barbaadurraa haalota nageenya booressan fi xiinsammuu weeraraa itti mul'ataa jiraas jedheeti jira. Aangawootni naannoo Amaaraan kan hubachuu qabdan jedha ibsi kun. Nuti akka Tagaaruutti ollota keenya waan taataniif nageenyaan jiraachuu malee waldhabdee dhaloota egereef ce'uu akka qabaannu hin barbaannu kan jedhan paartileen siyaasaa kunniin haa ta'u malee birmadummaan lafa keenya gaaffitti akka galu hin hayyamnu jechuun ibsa isaaniitiin beeksisaniiru. Kanaafuu humnoota jenosaayidii hunda waliin ta'uun lafa Tigraay weerartanirraa akka baatan fi nageenya uumuuf deeggara akka taatan jechuun kan gaafatan paartileen siyaasaa kunniin seera siyaasaa faayidaa akka hin qabne hubachuun lafa Tigraay weeraraan fi qabeenya saman gadhiisanii akka bahan akkasumas nageenya qophaa'uu akka ta'an gaafateeti jira. Mootummaan federaalaas seera qaama tokko deeggaruu dhaabbisuun bu'uura waliigaltee Pretooriyaan humnoota weerartuu kunniin lafa Tigraay keessaa akka baasu lammiilee buqqaattota gara qeessanitti akka deebisu iftoominaan akka hojjetu waamicha isaanii dhiyeessaniiru. Dhiyeenyatti magaalaa Finfinneetti Tagaaruun eenyummaa isaaniitiin hidhama kan jiran gochicha balaleeffachuun ariitiin akka dhaabbatus gaafataniiru. Humni waraana Eertiraas hanga ammatti lafa Tigraay humnaan to'achuu eeruun ummaticha gidirsaa fi ajjeesaa akka jiru akkasumas gochi kun ariitiin akka dhaabbisu paartileen siyaasaa Wuddibna Xinnet Tigraay Baayitoonaa fi Arranaan ibsa waloo isaaniitiin beeksisaniiru. Waliigalteen nagaa Pretooriyaan booda hojiileen ijaarsa lammataa Tigraay hojjetamaa jiraachuu bulchaan godina kaaba lixaa Tigraay obbo Waldaa Abrahaa Gabratsaadiq himaniiru. Ijaarsa lammataa Tigraay mirkaneessuuf deeggarsa qooda fudhattoota murteessaa akka ta'e himamee jira. Ashannaafi Agoosiin dabalata qaba. Waliigalteen nagaa Pretooriyaa booda bakkoota bulchiinsa yeroo jala argamanitti hojiilee ijaarsa lammataa muraasaa hojjetamaa argamu. Keessattuu Shiree, Indabaagunaa, Addaaroo fi Shiraarootti babal'achaa kan jiru hojii ijaarsa lammataa magaalota godinichaa kan biroottis hojiilee misoomaa adeemsisuuf socho'aa akka argaman bulchaan godina kaaba lixaa Tigraay obbo Waldaa Abrahaa Gabratsaadiq ibsan. ከፕሪቶሪያ በኋላ
ብዙ የዳግም ህንጻትና የዳግም ግንባታ የተጀመሩ ስራዎች አሉ ወሊጋልቴን ነገኛ ፕሪቶሪያን ቦዳ ሆጂሌ ጃርሳ ለማተ ካንጀል ቀባማን ይጅሩ magala keessatti hojiileen bu'uuraalee misooma garaagaraa hojjechuuf diriirsu sadarkaa gaarii jedhamuun fakkeenyaaf magaalaa Shiranda Sillaaseetti hirmaannaa fi gumaacha hawaasichaan akkasumas mana qopheessaas qixa sirriin gara hojiitti akka galu taasisuun jalqabbii hojiilee gaarii jedhaman itti jiruudha kan argamu akkuma beekamu waraana ture wanta hunda qabnu kan barbaadeesse gatii ta'eef hala danda'amiin ariitiin gara itti turreetti deebi'uu qabna jechuun hawaasa waliin marii taasisnee murteessine bu'uuraalee misooma magaalatti keessatti manca'an suphuu fi haaraa babal'isuudha kan jalqabne irra caala kan jalqabame magaalaa Shiranda Sillaaseettidha magaalaan Shiranda Sillaasee ammoo irra caala gara magaalota Shirraaroo Adde Dacroo fi Indabbaa Guunaa gara asitti hojii babal'isuu haalatti jalqabameedha kan jiru godina kabalixaa Tigraayitti buqqaatota baay'ee akka argaman ibsuun lubbulaan milee buqqaatota kunneen haala baay'ee addeessa keessatti akka argamu dubbataniiru ያላለ በተለያዩ አካባቢዎች አሉ በብዛት ያለ በእኛ ዞን በሰሜናዊ ምዕራብ ዞን ነው buqqaatonni kumoota dhibban lakkaa'aman ni jiru garuu hedduminaan godina keenya godina kabalixaa Tigraayitti kan argaman magaalaa Shiranda Sillaaseettis ni jiru buufata buqqaatota Hixaaxittis ni jiru Shirraarootti Indabbaa Guunaa Adde Dacrootti Telaqlaqaa fi bakkoota hedduutti baay'inaan ni jiru kanaaf dhibba hawaasichaaf qabu guddaadha hawaasichi haala buqqaatotatti jiran baay'ee addeessa waan ta'eef guyyaa guyyaan buufata tokkorraa lubbuu nama 2 fi 3 haala itti dhabnuudha kan jiru guyyaa guyyaan beelaan dhaabinsa qorichaan fi rakkinoota kan biroon lubbuu namaa du'aatiif saaxilamaa jiraachuu kaasuun ganna shanaffaa buufata buqqaatotaatti yoo dabarsan balaa guddaa gatii hordofsiisuuf mootummaa federaalaa fi qaamolee mari'achiiftoota waliigaltee nagaa Pretooriyaa itti gaafatamummaa isaanii akka bahatan jechuun waamicha isaanii dhiyeessaniiru 5 ዓመት ለአምስተኛ ክረምት ነው አሁን በአይዲፒ በዚህ ሁኔታ ከቆዩ በጣም ከፍተኛ ችግር እየደረሰ ነውና ወጋ ሸናፋፍ ዮኪን ገነ ሸናፋፍ ቦፋታ ቦቃቶታ ሐላከናን የቱረን ባይራከሳዳ ፉርማን ኢጆን ከንተው ቡራ ወሊገልቴ ነጋ ፕሪቶሪያን ቡልቺንሳ ቶኩማ ኬኛ ምርካናኤ ቦቃቶታስ ገረቀ ሰኔቲ ዮዴቢ አኒዳ ጨራከናን ሞቱማ ፌደራላ ፊ ቡልቺንሳ ይሮ ትግራይፍ አጀንዳ ዱርሳ ከኖን ቦቃቶታ ገረቀ ሰኔት አካዴቢ ሰነንጋፈዳ ganna barana bufataalee buqqaatotatti kan dabarsan yoo ta'e gatii guddaan uffalchiisa kanaaf ariitiin akka deebinuuf dhimmicha ajanda taasisuun buqqaatota gara qeessanitti akka deebi'an yoo hin taasifamne rakkinni uumamu guddaadha kanaaf hawaasni addunyaas dhimma buqqaatotaaf xiyyeeffannoo akka itti kennu carraa kanaan waamicha kun dhiyeessa Exhibition fi Expoon biyyoolessa waxabajee 28 hanga adoolessa 2 bara 2017 kagaggeeffamu himameera. Sosochiin industirii fayyina Tigraay dhadhannoo jedhuun Expoon biyyoolessa marsaa sadaffaa waxabajee 28 hanga adoolessa 2 bara 2017 magaalaa Maqaleetti kagaggeeffamu himameera. Expoon biyyoolessa kun walta'iinsa biiroo industirii Tigraay ministeera industirii federaalaa fi qoda fudhattoota biroon kan qophaa'u yoo ta'u oomishtoonni naannolee Itoophiyaa hundi irratti ni hirmaatu jedhameera. Expoon adeemsifamu sochii dinagdee Tigraay fi indastiriiwwan Tigraay sababa waraanaan miidhame bayyanachiisuu fi ijaarsi lammata Tigraay mirkaneessuu keessatti qoda olaanaa akka qabatu himameera. Exhibition fi Expoon gaggeeffamu dinagdee biyya taasisuu keessatti gahee olaanaa akka qabatus ibsameera. Walitti hidhamiinsa daldala cimsuurra darbes hariiroo uummattoota cimsuurrattis shoora olaanaa ni qabata jedhamee jira. Waldaaleen hojii gamtaa cimsuuf mootummaan exhibitionii biyyoolessa qopheessuu akka qabu daldaltoonni gaafataniiru. Waldaaleen hojii gamtaa walitti hidhamiinsa daldala uumuun cinatti hariiroo uummattoota cimsuu keessatti gahee olaanaa akka qabu himamee jira. Yirgaalem Gishaniin bal'isee isinitti hima. Dinagdee fi waldaaleen hojii gamtaa Tigraay sababa waraanaan miidhame bakkatti deebisuuf egzibiishinii fi baazaariin biyyoolessaa waqtii isa eeggatee gaggeeffamu akka qabu daldaltoonni gaafatan. Waldaalee hojii gamtaa daran cimsuun hojii gabaa tasgabbeessuu hojjechuun fayyadamummaa uummataa dhugoomsuuf mootummaan egzibiishinii qopheessuu akka qabus daldaltoonni kunneen gaafataniiru. የትግራይ ህዝብ የተጎዳ ህዝብ ስለሆነ
uummanni Tigraay uummata miidhama waan ta'eef gabaarrattis daldaltoonni hedduun waan wal harkaa dhahaniif gabaa kana tasgabbeessuu fi waldaalee hojii gamtaa biroo waliin walitti dhufeenya qabnu cimsuuf kan kayyeeffatedha. Gabaa tasgabbeessuu fi hawaasni bitataaf gabaarra kan jirurraa haala fooyya'inaa fi gatii wal madaalaan akka argatu yaadameeti. ያው የገበያ ማዕከል giddugala gabaa fi gabaa keessattis gabaan keenya giddugalaadha. Qabeenya Tigraay gidduu goonee qonnaan bulaaf kan dhiyaatu giddugala gabaa goonee dhiyeessaa jirra. Gatii keenyas baay'ee miti. Gabaa tasgabbeessuuf hojjechaa jirra. Nageenya murtaa'aa yeroo ammaa argameetti dhimma bahuun hojiilee ijaarsa lammataa raawwachuun sochiin daldalaa gara waraanaan dura tureetti deebisuuf hawaasa daldalaa dadammaqsuun akka barbaachisu hima. hojiilee investimentii cimsuufis gahee guddaa qabaa jedhan. ህዝቡን እንዲነቃቃ ummatichi akka dadammaqu ofii isaatiin jijjiirraa qabeenyaa akka godhu waldaalees hojii misoomaa jaadhisiisaa ta'u bu'aa qonnaas haa ta'u gama hunduun bobba'ee akka haaraatti akka kakka'u gara iddoo tureetti akka deebi'uuf gara waraanaan dura tureetti akka deebi'uuf cimnaan yoo hojjetamee bu'aa guddaa argamsiisuu danda'a. ህዝቡ ተጠቃሚ ያደርጋል። ummatichi fayyadaman taasisa. Keessattuu investoroonni jiru. Investoroonni giddu galeessanii jiru. Investoroonni kunneen irra jireessi isaanii Tigraay keessatti tiraaktaroonni gara naannoo 130 ta'an gurguramaniiru. Keessattuu gara naannawaa Moqonnii, gara Shiraaroo fi naannawaa Tsallimooyitti ni jiru. Gabaa giddu galaa gochuun tiraaktaroota kana gurgurreerra. Exhibitionin biyyoolessaa walitti hidhaminsa daldalaa fi gabaa umurraa darbeem hariiroo uummattoota waan cimsuuf mootummaan xiyyeeffannoo addaa itti kennuu qabaa dhaaman. ለኢትዮጵያ የመጣ kutaalee biyya hundarraa kan bobba'an fi kan irratti hirmaatan exhibitionii qopheessinee turre. Isa guddaan bu'aan kan itti arganne walitti hidhaminsa uummataati. Uummatichi jibba of keessaa akka hin qabne uummanni Tigraay keessuma simataa akka ta'e mirkaneessineerra. Uummanni Tigraay sababa waraanaan miidhamus hanqina sammuu waan hin qabneef uummata waliin jibbaa kan hin qabnee fi nagaa fi jaalala kan jaallatu ta'uu isaatiin bara darbees mirkaneessineerra. Oromiyaa irraa Amaaraa irraa Finfinnee fi naannoo uummattoota kibbaatti waldaaleen hojii gamtaa jiran walitti dhufeenya gaarii hariiroo nagaa ambaasaadara nagaa ta'uu keenya mirkaneessuu fi አፋርም አለን፣ ኦሮሚያም አለን፣ ጋምቤላም አለን፣ አማራም አለን። ያው ሁሉ በኢትዮጵያ ክልሎች ያልገባበት ቦታ የለም ቴክ ኦፍ ትሬዲንግ እና በትግራይ ብቻም አይደለም በኢትዮጵያ ውስጥ ስለሆነ ያው የሚታወቀው ትግራይ ብቻም አይደለም ገበያችን በኢትዮጵያ ውስጥ ገበሬዎች ማከል ያደረገ ገበያ ነው የምንሸጠው። ከበጀሞ ዳወቶታ ኬኛ አማስ ኦዶን ኬኛ ኮማቲ ፎፋኒ ጅሩ humnoonni waraana Tigraay irratti hirmaatan hundi miidhaa korniyaa dubartoota akka meeshaa waraanaatti fayyadamaa akka turan The Guardian gabaaseera. Dubartoota Tigraay irratti akka gudeeddii dirqii sukkanneessaa raawwachuun miidhaa qaamaa fi dhukkuboota daddarboof saaxiluu isaanii gabaasichi beeksisee jira. Beeniyam Gaddisa. nuyi akkana goona gara fuulduraattis itti fufna. Dubartoonni Tigraay firii fi dhala akka hin godhanne ni goona. Haaloo keenya bara 1990 baachuuf ammallee sarara keenya irratti argamna. Kanas hin irraanfanne. Yeroo kanaan booda dubartiin tokkollee akka gadi hin dhiisne miidhaa irratti geessaa kan jedhuu fi barreeffamni jechoota jibbinsaan guutamee fi mallattoo duguuggaa sanyii uummata Tigraay kan ta'e kun kan argame daandii irratti yookaan miidiyaalee hawaasaa irratti osoo hin taane daangaa jibbinsa olaanaa agarsiisuun pilaastikaan xaxamee bakka dhaloonni namaa itti fufu gadameessa dubartii Tigraay tokko keessattidha. Miidhaa saala sukkanneessaa dubartoota Tigraay irratti raawwatame mata duree jedhuun seenaa dubartoota miidhaa kanaaf saaxilaman kumaatamaa fi qorannoo taasifame irraa ka'uun barruun The Guardian gabaasa qorannoo qabate baheeti jira. Waraanni jenosaayidii Tigraayitti gaggeeffametti humnoonni waraana Itoophiyaa fi humni Eertiraa miidhaa saala sukkanneessaa dubartoota Tigraay irratti raawwachuu isaanii kan mul'isu gabaasni qorannoo dhiyaateeti jira. Yeroo waraanaatti raayyaa ittisa biyyaa humnoota weerartuu Shaabiyaa fi humnoonni finxaaliyyaa Amaaraan dubartoota Tigraay jiran keessaa 10 kan ta'an irratti miidhaa saalaa raawwachuu isaanii qorannoolee garaagaraa wabeeffachuun The Guardian ifoomseeti jira.
kanneen keessaas dhibbeentaa 70 kan ta'an kanneen gareen gudeedaman akka ta'es gabaasni kun ni ibsa. Keessattuu humni waraana Eertiraa akkaataa seerri waraana idil addunyaa eeyyamuun alatti dubartoonni Tigraay lammata dhala horachuu akka hin dandeenye jechuun yaaduun qadeemessa isaanii keessaa meeshaalee qara qabanii fi kanneen fayyummaa dhala namaaf hin malle awwaaluu isaanii miidhamtootarraa mirkaneeffachuun danda'ameeti jira. Gabaasni kun bu'aalee qorannoo argamanii fi ragaalee miidhamtootaa yeroo ilaalaman duguggaan sanyii uummata Tigraay irratti raawwatamu agarsiiftuu guddaadha jedheeti jira. Waraana balaafamaa waggoota lama oliif Tigraayitti gaggeeffameen yakkoonni waraana sukkanneessoo raawwatamu isaanii fi keessattuu gudeeddii dirqii ajjechaa jumlaa sukkanneessaa fi hidhaan jumlaa raawwatamu isaa fi ammallee gochoonni kunneen itti fufaa akka jiru The Guardian barreeffama isaan hubachiiseeti jira. Duguggaan sanyii uummata Tigraayitti raawwatame qaama walabaan akka qoratamuuf hawaasni idil addunyaa gaafachaa kan jiru yoo ta'u garuu mootummaan biyyattii garee qorattootaaf eeyyama kennuu dhabuu fi dhorkaa taasisuun isaa saafachiisaa fi gaddisiisaadha jechuun The Guardian ibseeti jira. Akkaataa waliigaltee Piriitooriyaan qaamoleen yakkoota garaagaraa raawwatan akka gaafatamanii fi haqni akka mirkanaa'uuf akkasumas miidhamtoonni beenyaa akka argatan taasifamuu qabas jedhameeti jira. Yakki duguggaa sanyii yeroo garaagaraatti uummata Tigraay irratti raawwatamuu fi miidhaan saalaa sukkanneessoo dubartoota Tigraay irratti raawwatamuuf haqni akka mirkanaa'uuf dhaabbileen falmaa mirgoota namummaa garaagaraa ammallee sagalee isaanii dhageessuutti argamu. Lammiileen sababa waraanaan qe'eerraa buqqa'uun waggoota 5 buufata buqqaattotaa magaalaa Abiy Addiitti daatanii jiran rakkoo isaa hammaataaf saaxilamuu isaanii himaniiru. Mootummaan federaalaa fi mootummaan yeroo Tigraay lafa keenya humnoota weerartuu jala bilisa baasuun qe'eetti nu deebisuu qabu jechuun gaafatanii jiru. Ammas Ashannaafi Agoosiin dabalata qaba. Yaakil ashkaalaal yaakil أشكالال يأكل مزرعة يأكل سخاء يأكل نابرا كندا يأكل. Please stand for action. Laamlee buqqaatota Tigraayin yeroo garaagaraatti gidiraaf gadaduu isaan irratti qaqqabu ni gahaa jechuun hiriira nagaa akka adeemsisan ni yaadatama. Ta'us garuu qaama furmaata nuu kennu dhabuun ganna waggaa 5ffaa dahoo pilaastikaatti dabarsuuf dirqama jirra jechuun buqqaatota lixa Tigraay Abiy Addiitti dahatanii argaman dubbatan. እንኳን ሰውስ እንዲያም ዶርም ማይኖረን ነው የሚኖር ያለ እንግዲህኛ ጅሬኛ ሉኩን ገዲ ጅራቻ ጅራ ሉኩን ጅሬኛ ኑቲ ኬሳ ጅሩ ህንጅራቱ ኑሮው በጣም ከባድ ነው። ከአንድ ቤት 17 አባወራ የሚኖርበት የሚተኛበት ነው። ጅሬኝ ጅሮ ባዬ ኡልፋታዳ ሃላ ማቲ 17 ኩታ ቶኮ ኬሰቲ ኢት ጅራቱዳ ካን ጅሩ ሃላ ባዬ ሃማታ ኬሳ ጅራ መኖሪያ የለም ልብስ የለም bakki jireenyaa hin jiru uffannaan hin jiru amma ganna 5ffaa guutaa waan jirruuf daahoon pilaastikaa keenya guutuun manca'eera bakka itti cisnus hin qabnu. Har'a boorni deebitu jechuun waggaa 5ffaa qabachaa jirra akka daa'imman nu gowwoomsaa jirus jedhu. ባለፈው 2 ዓመት ነገ ይመለሳል ከነገ ወዲያ ይመለሳል እየተባለ waggoottan lama darbanitti boorni deebi'aa booriftaan ni deebi'a jedhamuun haasaan darbeera ammas akka irra hin deebi'amneef sodaa keessa jirra. ልክ በቃ እንደ ህፃንና እንደ ሻንጉሊት መጫወትን እንጂ ሲወስድን አላየንም. akka daa'imman nu gowwoomsuu maleem yeroo nu deebisan hin ilaalle ni deebitu jedhama garuu nu hin deebisan qe'eetti ni deebitu yeroo jedhamu ni gammadna yeroo isaa yeroo gahu garuu hin jiru. Sababa waliigaltee Piriitooriyaa guutummaan guutuun raawwatamu hafuun buqqaatota abdii kutachuun godaansa seeraan alaaf saaxilama jiraachuus ni dubbatu. 5 ዓመት ሙሉ በቤት ትምህርት ተቀምጠህ እንደገና ወጣቱ ወደ ከፋ ሁኔታ እየሄደ waggoota 5 guutum mana barumsaa keessa jiraateem dabalataan ammoo dargaggoon gara haala hammaataatti deemaa jira abdii kutateem gara biyyoota alaatti osoo deemu galaanatti hafaa jira kanaaf rakkoo jiru ibsuuf rakkisaadha. ሚሰራ ያጣቶ ወደ ስደት እየሄደ dargaggoon wanta hojjetu dhabuun gara godaansaatti deemaa jira hidhamanii maatii isaaniim maallaqa hanga miiliyoonaan gaafatamaa jiru rakkoo qabnu irratti rakkoon dabalamaa jira kanaaf ariitiin gara qe'ee keenyatti nu bisa. Furmaanni ijoon gara qe'ee isaaniitti deebi'uu akka ta'e kan ibsan laammilee buqqaattotaa kunneen humnoota seeraan alaa fi qubaattota seeraan alaa qe'ee isaaniirraa bahanii bulchiinsaa fi caasa nageenyaa isaanii waliin deebifamuu akka qabanis dubbatan. እኛ ምን መለስ ምን ደስ የሚለን nuti kan gammannu qe'ee keenya bilisa ta'eem osoo deebineedha qe'ee keenya humnoota weerartuu jala bilisa ta'uu qaba. የክልል መንግስት
የዞኑ የወራዳው ያለ ሁሉም ሞቱማ ናኖፊ ቡልቺንሳ ጎዲና ኬኛ ቀባኔም አካሱማስ ጫሳ ናጌኛ ኬኛ ቀባኔ ዴቢው ባርባና አካ ካናን ዱራ ጀደሙ ጀልቀባ ኡማታ ሀ ዴቢው አንታ ጀደሙ ናማ ዴቢ አጄሱ ዴቢሱ ፊዳ ካናፍ ቡልቺንሳ ኬኛ ቀባኔ ዴቢው ባርባና sagalee isaanii nu deebisa jedhu ammas itti fufee qaamolee waliigalticha akka raawwatan fi giidira isaanii akka dhaabbatus gaafataniiru. Keessattuu mootummaa federaalaa fi qaamolee madhachiftootaa itti gaafatamummaa isaanii akka bahatan gaafataniiru. ያው ፌደራል መንግስት ደግሞ ግዳጁ መዋጣት አለበት mootummaan federaalam dirqama isaa bahachuu qaba mootummaan federaalaa fi mootummaan yeroo Tigraay walii galuun gara qe'ee keenyatti nu haa deebisan እነሱ የፕሪቶሪያ አደራጆች ተዋሉ እስካሁን እኛ ጠብቀናል qaamolee mari'achiftootaa Piriitooriyaam hanga ammaatti eegneerra ammas ummanni kan jechaa jiru bu'uura walii galtee Piriitooriyaan gara qe'ee keenyatti nu deebisaa jechaa jira kanaaf mootummaa federaalaas ta'em bulchiinsi yeroo walii galtee kana raawwachuun akka nu deebisan gaafanna. Our brothers and sisters who live throughout the world, please stand for the people of Tigray. Oduu keenya xumuraatiin Projektiin loojii gara altaan goh ijaarsa irra jiru ijaarsi isaa dhibbeenta 70 gahuun ibsame. Projektiin loojii gara altaa goh bajata mootummaa federaalaa Itoophiyaan birrii biiliyoona 1.2 oliin ana hawzenitti ijaaramaa jiru hooggantoonni anicha daawwataniiru. Projektiin loojii gara altaa mootummaa bajata mallaqa mootummaa federaalaan birrii biiliyoona 1.2 oliin ijaaramaa jiru. lafa hektaara 100 irratti qubachuun ijaarsi isa dhibbeenta 70 gahuun hojii gaggeessan projekticha injiinar Gabayyoo Tasfaa himaniiru. Hojjettoota 900 fi maashinoota 33 ijaaramaa jiraachuu fi ji'aatti boba'aa liitira 60,000 akka barbaadu injiinar Gabayyoon dubbataniiru. Yeroo amma Tigraay hanqina dhiyeessa boba'aa jiraachuu hordofee hojicha yeroo qabameef keessatti xumuruuf danqataa akka jirus eeramee jira. Projektiin kun ijaarsi isa yeroo xumuramu gidduu gala turizimii fi bakka hawwataa turizimii ta'uun sochii dinagdee naannichaa dadammaqsuu keessatti shoora olaanaa akka qabatu bulchaan ana hawzen obbo Giyoorgis Gabrakidan himaniiru. Gabaasni kan wajjira dhimmoota koominikeeshinii ana hawzeniiti. Egan kabajamoo daawwattoota keenya oduu keenya har'aas irratti golabneeti jirra wanoo daawwattaniif galata qabdu ulfaadhaa turtii gaarii.